Oduu ijoo xiyyeeffannoo mootummaan damee tuurizimiif kenneen Itoophiyaan seenaa fi qabeenya tuurizimii guddaa qabdu badhaadhina biyyaaf oolchaa jirti. Pirojektoonni gurguddoon akka biyyaatti hojjetamaa jiran maqaa gaarii Itoophiyaa ijaaraa jiru. Fooramiin daldala gamtaa Awurooppaa fi Itoophiyaa magaalaa Finfinneetti taa'amuu eegale. Rakkoo hanqina anniisaa addunyaa irratti mudate hordofee biyyoonni guddataa jiran tumsa isaanii cimsuu qabu jedhame.